Walhaleellaa Iraanii fi Israa'el hordofee waa'een Sunnii fi Shi'aa si'a hedduu haasamaa turuu ni yaadattu. Garuu Islaama maaltu Sunnii fi Shi'aatti gargar baase, maaltu ummaa Muslimaa addaan fageessee of gaafattanii viidiyoon kun waa'ee Sunnii fi Shi'aa irratti odeeffannoo barsiisaa hubannoo gabbisaa ta'e qaba. Hanga dhumaatti hordofaa. Seenaa Islaamaa keessatti baqaqni guddaan yeroo jalqabaatiif kan uumame bara 632 Nabi Muhammad boqachuu isaa hordofeeti. Qoqqoodamiinsa kanaan Musliimoonni damee Sunnii fi Shi'aatti gargar bayaniiru. Dursa lakkoofsaa fi qubsuma Sunnii fi Shi'aa irraa haa eegallu. Muslima addunyaa irra jiraatu keessaa 85 hanga 90 kan ta'u warra garee Sunniiti. Baay'inaan kan jiraatan ammoo biyyoota Arabaa akkasumas Turk, Eeshiyaa Kibbaa, Kibba Baha Eeshiyaa fi biyyoota Afrikaa keessa. Gama biraatiin 10 hanga 15 kan ta'u Musliimoota akka Shi'aatti of ilaalanidha. Irra caalaan isaanii Iraan, Iraaq, Azerbaaijaanii fi Bahareen keessa kan jiraatan. Lakkoofsi Shi'aa Libaanan, Yemen, Paakistaan, Hind, Afgaanistaanii fi Saawud Arabiyaa keessa jiraatus waan xiqqaa jedhamuu miti.